sirna kijibaa kanaan deeggarsa sirnaa jiruun waan Oromoo ta'e waan sodaatamu waan gartee miti dargaggeessa sodaatamu hunda karaa TPLFitti gurreechitti shafaa gooneechitti haa barbaaduutu akkasitti saba Oromoo kana kaan lolatti gabaabsinee kaan lolaan karaa gartee miti dirree lolaa erginee finnee kaan isii finnaa maqaa shanee jiru kanaan cimsinee waan Oromoo ta'e barbaadeessuu qabnaa jaaniiti naftanyoonni maqaa Oromiyaa wakkalamee jechuun naftanyaan wakkalattee Oromiyaa irraa kaa'etti warri akka Shimallisii fi warri akka Taayyeetii fi warri kana wakkalamaniitichi jiran malee naftanyaan wakkalate sii galee miti የብልጽግና የኦሮሚያ ብልጽግና ጽፈት ቤት የተወካይ ጽፈት ቤት ያኔ ወከለተኒ ኦሮሞዳን ጭሩፍ ኦሮሞዳን dhabamsiisuudhaaf warrachi haayamee jechuu jarri kun hawaasa Oromoodhaa wanni beekuu qabdan so warra wakkalatanii achi haayatan kana harroota jechuu gaangee gartee miti Oromoodhaan finna jaanii achi haayan kana akkaataan isaan karoora baafatan harka fashalaa'ee jechuudha harkatti naftanyaan ummata raamata hin qabne dabtara warra digimtiidhaan gartee miti maajik nama godhuudhaan sihirii namatti dalagee sihiriidhaan biyya san dhuunfachuu barbaadu waan shayxaanni itti haasa'uun gartee miti shayxaanni itti haasa'uun deemu ilma namaatiin sammuu ilma namaatiin warra yaa'umte jechuu kiyya warra ani jechaan isaanii haa hun qabu jechuu kiyya ummata gartee miti I don't know how to explain hammeenya isaaniitii fi badoommina isaanii jechaan itti ibsuun qabu. Kanaafu haala akkasiisan mari'atanii nama keenyarra bobba'anii hunoo halkanii guyyaa nama fixaa jiran jechuudha. Kanaafuu Oromoonis ajjeesuu danda'uu qabdi nama isii dhufee ganda isii keessatti isii ajjeesu. Uummanni Oromoo bakka jiru dargaggeessa gandi jaaramanii namni Oromoon jaaramte shanyi duguuggaa Oromoo lafarraa dhabamsiisna amata kuma akka isiin hin kaane dhabamsiisna jaaniiti murteeffatanii gabbaanii sirra sitti eegalanii jiran wanni kun hojii galmaan ge'uudhaaf halkanii guyyaa nama Oromoodhaaf fixaa kaan hidhaa kaan ajjeesaa itti deemaa jiran jechuudha. Seela miti TPLF uummata Tigraay qofaami. Uummanni Tigraay waan qawwee siyaasaa jara kanaa beekuu fi qawwee isaanii hin hiikkatanii hidhatee harkaa qabuu fi hangana ofirraa ittisuu jira malee silaa lafarraa balleessan akka isaan ka'anitti si galee miti. Kanaafuu uummanni Oromootis abadan amma booda naftanyaa ani naftanyaa yoo jettellee sin dhiistu naftanyaa ani naftanyaa yoo jettellee naftanyaan sin dhiistu tana beekuu qabda. Nama Oromoo kan ta'e tana beekuu qaba jechuudha. Wanni Oromoo fi lafa Oromootii fi qabeenya Oromoo baraaru Oromoon qeeroo fi qarreen naftanyaan humnaan guurtee bilaashis dhabamsiisuu deemtu hara waraana keetii. Haadhaa fi abbaan kee waa ilma kiyya humnaan fuudhan jettee asirraa ta'a. Ombortaa dhooytu ganaa sii humnaan fuudhanii si jeesuu ta'an akka fedhanitti si fayyadamuu ta'an. Wanni si baasuu ilma kee eebbistee waan qabdu gartee maallaqa itti kannitee suutiitti hin deemettee suutittiinis itti kannitee isaan cileessitu san kannii fi deem qawwee bitadhuutii loli jiini hara waraana bilisummaa ergi. Waan qabda ilmaan keessan itti guduunfaati hara waraanaa deemaa leenji'aa lola ja'an. Dhugaan isinitti himna hawaasa Oromoodha. Hawaasa Oromoodha critical condition irra geessee jirta. Zari Oromoo wanni jaan addunyaarraa barbadaa'uudhaaf karoorri cimaan itti tumamee jira dhugaan sitti hima. Karoora kana humnateetiin cabsitee waan si barbadeessuu deemu kana barbadeessitee yoo isaan baane abbaa kiyya sitti himaa jirra jechuudha. Namni gurra qabu namni Oromoo ta'e gurra qabu. Dambaashooyitee rafin dambaashooyitee ustee teessee humaan eegin si galee miti. Meeshaa diinaan ta'in obboleettiiti. Meeshaa diinaan ta'in si galee miti. Hanga feete nama kee fattaaltee faradduus guyyaa sirraa fixatan sitti as deebi'an dhugaan sitti hima. Si jaalataniitii miti. Rakkoo naamunuu heeresuu jagnaan Itoophiyaawwan hojii hin jaanii si sossobanii booda gaallaa jannataa gabaabee gambaaruun balawsi hin jaanii jechuu deebi'anii. Waan feete yoo gooteef isati kabajaan qabdu dabtaroota gartee miti ummata dabtaraa ibliis miilaan lafarra deemu warra dabtaraa ibliis miilaan lafarra deemu jechuun warra fakkeenya akka Daani'el Kibret
fakkaata akka Daani'el Kibret jechuu guututti wanni Oromiyaa fi Itoophiyaa bulchineetti harkaa qabdu warra hundi isaanii ilaalcha Daani'el Kibretii fi fakkaatota Daani'el Kibret jechuu obboleeyyan isaati warra bishaan takkaa gabbee kanaafu obboleeytiitii obboleessa kiyya ati biyya namaatiin jira biyyaa beettee kateessus asisii dhufti naftanyaan sitti himaa jirra nuti ani waan rabbiin na beeksisee fi waan information agartee miti gootowwan ilmaan Oromoo biyya keessa naa kannaniin waan dabarsinaan jaan hanga dandeettiitti hanga rabbiin gartee miti na dandeessise takkataniin asirraa hambisu hin jiru jechuu kiyya lammiin tiyya beekuu qabdi waa hunda dhageessuu qaba hawaasni Oromoodha. Kanaafuu uummata keenya tagaraan nu oowwoo kofallalaal garaan nu balbaluu keessa kofalla beeytaa naftanyaa garaa gubuu fi kofalla malee jaalanneen seenaa gisee kofalluus. Filima kana kanaafuu uummanni Oromoodha akkasitti karoorritti tumamee deemu jira jechuudha. Ilmaan Oromoo bakka sadiitti adda qooddattee naftanyaan kaan humnaan guurtee beeraa akka mangistuun guuree san sirna gaachana sirnaa jaanii guuranii TPLF duratti achitti ka TPLF tuuf maal firraa ittisuuni fi TPLF hanga kanneen araba kan achi guuranii arabni kun TPLF ittisu isaan faannoo fi diqaalaan naftanyaadhaa tan Oromiyaa keessaa baqaalamtee hundinuu bakka takkaa ijaaramtee Oromoo harkaa humaan qabne qawwee harkaa hin qabne tanuma caljattee harka tumtu tana ta'u waan takka oolaan duraanuu gaafuma qalan samii harka jaanuma takka keessa hin jirre tana Habaaw Mansuur godhuudhaaf qophaa'anii jiran qophaa'anii hujii fixatanii dalagu jiran jechuudha. Kanaafuu isaanii qophaa'e malee duuba rabbii waan isaan jaantan hojii jira hin jiru dhagaa isin hima waan fedhan jaanis yoo rabbiin namarra sallate qofa namatti taate yoo rabbiin sirra sallate qofa kanaafuu yoo rabbiin sallate sirratti hin taatu uummanni Oromoodha Oromoo wanni si baasu ayyo Oromoo haadha Oromoo ilmi kiyya deemeen biyya Arabaatti gartee miti sagaraa dhiqee haaree Arabaa eegee hammaalee maallaqa naa ergu itti ergitu ilma kee maallaqa sila biyya Arabaatti hin ergitu san achi dhaqeetoo naftanyaan si dura achitti karoora fixxeefi jirti ilma kee intalatee hunda achitti dhaqeetuma shabaka gartee miti bineensaa masqaa afaan akka seenu sii xumuranii sii fixanii jiranii jechuudha. Kana jalaa ba'uuf Oromoon mataa ol qabattee abbaa qabeenyaa ta'uuf biyya namaarraa daleetummaarraa baatee ifiif biyya isaarratti dalagatee boosa mataa isaa ta'ee jijjiiramuudhaaf wanni si feesisu haadha Oromoo ummaa Oromoo ta'e ilmoo ta'e ergitee beelaan kun akkana hidhaa keessatti asaafamee ilmoo xixiqqoo fi wanni hin dhumtu ijaan osoo argitu tabiraachi erguu dhiistee maallaqa sanii kuma 30,000 itti kannitu san kilaashii fi kaartaa agartee miti. Diina 10,000 ajjeesuu bitaaf maallaqa san kannitee fi kilaash deem bitadhu jetteeni karaa waraana bilisummaa Oromoodhaa eebbistee hoqa ceelchite ilmi kee mataa ol qabateeti qabaataa ta'e beekaa ta'e jeena ta'e abbaa biyyaa ta'e mul'ataa jechuudha. Kanaafuu hawaasa Oromoo dambaashummaa keessaa baha waan ijaan laaltanii arkitan kana silaa nama beekaa rafu hirriibaa ka'e jechuun ni jabaatti. Takka si dhufu jirti manatti takkatti dhugaan sitti arraan tani ibiddi walloo fi Wallagga gubu jiru arraab Harargee fi Arsii fi Shawaa fi hunda naannoo Oromiyaa seegalame Jimmallee guututti isin gubuutaa isin gubaatis jira isin dhufee jira jechuudha. Maaliif naftanyaan alaartiisi ammaa meeqa dalagatte amata 150 guutuu isin maal dalaguu turte akkaataa Oromoo lafa tanarraa itti dhabamsiiste saba lamoota hunda dhabamsiistee lafa tana tasii godhattee olaantummaa seegalame amantii afaan isiitii fi eenyummaa isii amantii miti tuni beektaa sihiriidha wanni sihirii namatti hin godhan digimti jechuudha. Uummata Ibliis gisee nuti waan beeynuuf isinitti himnaa jechuudha. Warra gartee miti xibbiidha warra waa nama qorrobu kana jechuun amantiin isaan qaban jechuun waan hamtuu dalagu nama ajjeesuu nama maraachuu nama gartee miti buyya ariu buqaasu waan akkanaa tana bakka amantiin isaanii amantii Ibliis jechuun amantii dhugaatii miti. Maqaaf Ortodoksii fi injaan malee amantiin isaanii tana jechuun amantii Ibliis. Tawaan hamtuu ilma namaatii fi uumaa rabbiin uume tanarra dalaguuti. Isinitti himnee jirra. Deemaa dhaqaa laalaa cherchii isaa waliin keessa qabaman. Lafee namaa mataa namaa kadu'e fi dhiiga namaatii fi nama hanga fidan arkitan.
dhugaa isinitti himna uummata keenya waan dhibbaa dhibba qorannee irra geenyee beeynu isinitti himna dhageessanii kanaafuu dabtaroonni naftanyaadha uummata akkanaati jechuudha mee naftanyaan takka ilaammata loltee baadimmee fi shiraa wanni maali egaa TPTDF ilmaan Oromooti ifi ilmaan gartee miti Oromoo fi Oromoo wajji obboleeyyanii Walaayitaa Sidaamaa sigale miti Kambaataa fi Gumuuz Oromoo sabootan kana kan achi dhumaa jiru naftanyaan duuba teessee duuba kanuma gartee fiiguu ajjeesaa jirti lafarraa fixaa jirti takka naftanyaan dhumaan jirtu uummata keenya mee waan ati dhumtuuf kabajaan qabdu Itoophiyaan ati niin du'aaf jettee deemtee harka dhooytuuf Itoophiyaa lafarraa saba hunda dhabamsiistee ifii jiraachuu barbaadu sigale miti ummata dabtaraa zarii hin qabne gosa hin qabne sigale miti diqaalota raamata namaa hin qabne ummata kana jechuu Itoophiyaan sanuume an Oromoon gizee bar ummata keenya ummata Oromoodhaa gizee ajaa'iba nattaatan wallahi ajaa'iba nattaatan mee mootummaa dirree bee Oromoon fi Oromiyaan dhabamuu qabdii jee naftanyaa sirra bobbaasee naftanyaa wajjin naftanyaan gizeenii fi hattuun naftanyaa takka duute wannummaa mootummaa bulchuu Abiyoot Kaasaawwan irraa eegalii hundi isaanii dhaqanii achii booyan sigalam Shimallisii fi jara gartee miti harroota Oromiyaa irratti wakkalatan kana kanneen achi kaayatanii siin cabsuudhaaf achi kaayatanii ifiif meelaal mootummaan federaalaadhaa kan silaa mootummaadha jee namnilleen afaaniinillee xiqqollee dubbachuu si dandeessisu mootummaa fakkeeffatu silaa fakkeeffate gizee Oromoon duutees saba Oromoo nama akkanaa du'ee maaliif du'aa jee silaa dhufee achirratti silaa fakkeeffate eeni bar nama osoo hin fakkeeffanne dirree bee Oromoo dhabamsiisuun qaba wanni Oromoo ja'an hin jirtu Oromoon baduu qabdi jee sitti hime naftanyaan ganaa Oromoo miti ilaa Somaaleetti isinitti azammanna waraana naftanyaadha yoo barbaanne jee guyyaa ilmaan Oromoo ilmaan Walloo akkasitti ableen dirdirtee naftanyaan irra dhiichiste akkisan sirrii miti osoo hin jiini sirriidha oonagii isin egartee miti ilaalcha akkanaa dhiisaadha jee dirree ba'ee yoo inumaatun xiqqoodha ilaa jijjigatti ilaa gartee miti ganaa Somaaleetti faannoo Amaaraatii fi waraana Amaaraa akka inni Oromoo fi waan Oromoo taate lafarraa fixu zarmanzarii lafarraa fixu isinitti asammannaa jee Abiyyiin isin jettan kun yeroo Abiyoot Kaasaawwan ilmi Minilik jechuudha miidiyaan naftanyootaa guututti kan biyya san doomineet godhee harkaa qabu saba Oromoo akkasitti dhume saniif Ooneg Shaneedha Amaaraa dhumee jeeti waan silaa uummanni Oromoo Amaarikas godhe Oromootu Amaara akkasitti fitee jee kijiba jechuu akkasitti pootireet godhee jechuu uummata keenya kanaafuu uummata Oromoodha anamma fa'aa uumaan jiru wallaaleetiin jira dargaggeessa Oromoodha maali dambaashummaan dillitu eenyummaa matee tan ifumaa hojjebbite baranna dhibdaa bar gisee baran gisee ajaa'ibaan godha uummata keenya siin ajaa'iba lafarraa haatee mootummaa lafarraa si dhabamsiisuuf Oromoon batu qabdi Oromoo balleessuun qaba dhabamuu qabdi jee maqaa ati hin qabne maqaa Shanee sirra kaayee egaa ilmaan Oromoodha Oromoo ta'uu keetiif Shanee taatee ati shan isaan hin bulchini kijibaan si saamee si hidhu kana mootummaa deettee gizee jala teessee kaan taatu badhaadhina jee lubbuusaa bilaashitti if gurguru ani wallahi waanumaan isiniin juun qabu uummata keenya yaa Oromoo ani waanumaan isiniin juun qabu wallahi abaarsa qabnaa se'ani I don't know wanni Oromoo jaamte tun gizee abaarsa qabdiin eetti lubbuun namni abaarsa qabu akkanaa miti hay waan isatti ta'u namni bar qabrii obboleessa hiriyaa fi harkinaan qabrii fi arkee namni qabrii hiriyaa harkinaan ta'e arkee jechuudha Johar Mohammed qabsaawaa goota Oromoodha kan dheengadda siifalmee qeeroo dilasan sossoosee TPLF si nyaachuu ture TPLF humaa si godhuun ture uummata kana
TPLF keessa dhokotee uummata Oromoo zarmaan zarii abbootii qabeenyaa beeytota gatuu gachisiisuu ture uummata arraan tana as ba'ee naftanyoota irra dirree bahe kanaa jechuudha. Jawaar Mohaammed hidhanii qeeroo loltee isaan fidde san taan ajjeesanii taan hidhanii taan biyyaa baasanii jazaan qeeroodhaa shoorartummaan kan namtee fi maqaan daabboo irra haamee guudhumoo osoo ijaan harkitu badhaadhina itti hogguu harka dhooytuan. Ani dhugaan sitti hima yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii xiyya ani yoo namni dambaashummaan hankanarra hamtuun jirti jee waa yaadu dhugaan siima maal harkatumta bar obboleessa keetii bar hamana hidhaa keessatti akka malee naftanyaan ajjeeftee guyyaarraa maqaan jenne irra keessa si duratti ajjeeftee haadha teetii bar taboo jirtu san bararra isaa ajjeese borusiif dhufaa ban borusiif dhufa harra isaa harka dhooytuus kondoomii si godhachuu jira malee si jaalateetii miti si galee miti si naheetii miti it's just si galee miti jabaa fi beekaati qabdu si keessaa qulqulleesseeti arama siin jechuu jira jechuu as bee daftaraan akka Daani'eel Kibret kun daftaraan akka Daani'eel Kibret gartee miti si galee miti aramanee cakkaany reerraan yaalellau awure gartee miti akka Daani'eel Kibret kun as bee akka Oromoo gartee miti wanni TPLF fi Oromoon zariin si lafarra biyya tanarraa dhabamuu qabdi jee as bee dirree bee sitti haasawaa jechuudha. TPLF fi Oromoon የትግራይ ህዝብና የኦሮሞ ህዝብ ከዚች ምድር ላይ መጥፋት አለበት ጀነመ ጄኖሳይድ ሐዋሳ ኦሮሞ ወረጥ አይ ኻና ጎርሳ ነብይ አብይ ጀቹን ዳንኤል ክብረት ጀቹራ ዳንኤል ክብረት ጀቹን ታዬ ሽመልስ አዲሱ አረጋ